Atti abbaan daa'ima isaa ji'a 3 gudeede adabamu. Daa'imni haadha jala rafuu jira. Daa'ima irratti miidhaa gudeeddii gaggeessee jechuudha. Daa'ima ji'a meeqaati jettani? Ji'a 3 ji'a 3. Dhimmicha dhoksamee ture. Dhalattuu Itoophiyaa lammummaa ishee biyya ormaa dhiiftee Itoophiyaatti hojii qonnaa irratti milkaa'aa jirtu, dargaggoo akka dubartiitti uffachuuf miidhaguun shakkamee Harargee Lixaatti qabamee fi odeessaalee kaanis qabna. Ani Galaanaa Balaay nu waliin tura. Eertiraan loltoota humna eeggataa umuriin waggaa 55 gadii hatattamaan waraanatti akka makamaniif ajajje. Mootummaan Eertiraa loltoota humna eeggataa yookaan riizarviistis kan umuriin isaanii hanga waggaa 55 ta'ee fi hojiiwwan garaa garaa irratti hirmaatanii jiraatan atattamaan akka humna waraanaatti makaniif makamaniif waamicha dhiyeessuun Kamisa kaleessaa dhaga'ame. Waamichi kun ka dhaga'ame tplf humnootni Eertiraa waraana marsaa kanaa keessatti heddumminaan hirmaachaa jiru jechuun wayita himachaa jirtutti. Eertiraan miseensota humna eeggataa kan umuriin isaanii hanga waggaa 55 ta'ee fi hojiiwwan garaagaraa irratti hirmaataa jiran akka waraanatti makamaniif waamicha dhiyeessite. Akka maddeen himanitti magaalaa guddoo biyyattii Asmaraa keessatti Kamisa kaleessaa baay'een isaanii sa'aatiiwwan muraasa keessatti akka qophaa'aniif itti himamuun karaa daangaa Itoophiyaan wal daangeessanitti adda waraanaatti geeffamuu maddeen BBCtti himaniiru. Magaala guddoo biyyattii Asmaraadhaan alattis humni eeggataa kun bakkuma jiranii akka waajiraalee muummee isaaniitti gabaasan gaafatamaniiru. Humnootiin nageenyaa bakkeewwan garaa garaatti namoota dhaabuudhaan miseensa waraana duraanii ta'uu fi dhiisuu sakatta'aa jiraachuun himameera. Haalli kunis maatiiwwan hedduu biratti sodaaf yaaddoo cimaa humeera. Kana malees miseensonni humna eeggataa muraasni uffata halkanii fi meeshaa bishaan itti baatan kan mataa isaanii qabatanii akka dhiyaatan gaafatamuu maddeen kun himaniiru. Ijoollee obbolaa fi haadholiin wayita boo'aa gaggeessan argamuu maddeen kun itti dabaluun himaniiru. Akka isaan BBCtti himanitti gareen tokko tokko Kamisa kaleessaa gabaasa gochuun bobbaafamuuf qophii ta'uun isaaniis himameera. Humnoonni eeggataa kun eessatti bobbaafamu kan jedhu odeeffannoon beekamu ammaaf hin jiru. Sababa kamiin iyyuu qabata godhachuun waamicha kanarraa hafuun hin danda'amu jedhame. Namoonni dhukkubsatan illee ragaa fayyaa isaanii waliin gabaasuun bakka geeffamanitti yaalamu. Namni tokko yoo manatti dhokatee hafe sababa kamiin iyyuu yoo ta'e manni jireenyaa isaa irratti cufamuudhaan maatiin isaa alatti darbatamu. Akkasumas maatiin isaas ni hidhamu. Hojjettoonni kaampaanii nageenyaa Salaam kanneen waajjira Dhaabbata Biyyoota Gamtoomanii eegan waamicha sanaaf waan deemaniif jecha osoo jalaa hin deemin kaampaanichi fala barbaaddachuu akka qabus itti himameera. Mootummaan Eertiraa yeroo baay'eef tajaajila waraanaa dirqamaan itti fufuun qeeqamaa ture. Waamichi Eertiraan tibbana taasifte kunis tarii walitti bu'insa cimsuu mala jedhameetu sodaatamaa jira. Eertiraatti sababii fayyaa fi kanneen birootiin yoo ta'e malee lammiileen biyyattii umuriin loltummaaf ga'e hundi isaanii tajaajila waraanaa biyyaalessaa keessatti hirmaachuudhaaf dirqamu. Waraana mootummaa Itoophiyaa fi humnoota tplf jidduutti gaggeeffamaa turee fi loltoonni Eertiraa keessatti qooda fudhachuun himameera. Erga jidduudhaan baatiiwwan shaniif waraanichi dhaabbateen booda torbanootaan dura waraanni kun deebi'ee eegaleera. Aanga'oonni Itoophiyaa fi Eertiraa dhimma kanarratti yaada akka kennaniif gaafatamanillee irra deddeebiidhaan argachuun hin danda'amne. Haa ta'u malee aanga'oonni Eertiraa humnoonni tplf aleellaa isaan irratti raawwachuu akka barbaadan himataa turani. Mootummaan Isaayaas Afawarqii qajeelfama kana kan baasan waraana Itoophiyaa fi humnoota tplf jidduutti deebi'ee eegale keessatti loltoonni Eertiraa hirmaataa akka jiran tplf himannaa dhiyeessuu hordofeeti. Gabaasa kana ka dhiyeesse Hirphaa Gammachuuti. Godina Harargee Lixaa Aanaa Bookeetti dargaggoon uffata dubartii uffatee magaalaa Bookee xiqqoo jedhamtu keessatti deemaa ture poolisiin aanichaatiin to'atame. Muraad Aliyyii katee uffatee lippistiikii dibateera. Mataatti uffata haguuggatee ture. Namoonni miidiyaalee hawaasaa irratti rakkoo nageenyaa uumuufi jedhanii shakkii qabaachuu haasa'aa turan. Poolisiin shakkamaa kana maaliin shakkee qorachaa akka jiru Itti Aanaa Daayreektara Waajjira Poolisii Aanaa Bookee Inispeektar Yirgaa Birruu waayila koo Habtaamuu Xibabuutti himaniiru. Dhalatummaan isaa Baha Harargeedha. Aanaa Fal'aanaa keessaayi. Kushinaa keessa maal keessa mucaan ni hojjeta. Tajaajiltuu dubartii takka ta'ees hojjechaa turees namoonni hedduun Jecha nu kennanii jiru. Amma mucaa fidisee qorannu yaa'u daa'umuma irraa kaasee ani dubartii feedha dubartii ta'u nin qaba ja'a maatiin kiyyaas dubartii waan hin qabneef huccuma dubartii kana na uffisaan na guddisani kan ji'us akkasitti jecha isaa kenne. Haa ta'uti garuu namoonni bifa kanaan huccuu fakkeessanii uffatanii wanti hedduu hojjechaa ni danda'ani jennee waan shakkineef, fakkeenyaaf ammaa bifa lamaan shakkine. Tokkoffaa, huccuu dubartii kanaaf akkanatti uffatanii miidhaganii akkatti gabba'uun kun maaliif kan jiru qorannaa irratti gaggeessaa jirra jechuudha. Inni kana jirus shakkiin keenya akka qaama nageenyaa, akka poolisii tokkotti kana ta'ee kana qorachaa jirra. Inni gara biraati immoo mucaan kun ergamaa diinaa of keessaa qabateeti moo maali kan jiru, ammaas mucaan beekamus jiraataa ta'us firaa isaa biraatti dhufee asitti kan ta'u gara waggaa 2 asumaa jiraata. Kanaaf maalidha amma akeekni isaa huccuu bifa kanaan uffatee, lippistiik, chaappistikii dibatee, miidhagee, dubartii bareeddu fakkaatee gabba'uun isa maali kan jiru kana qorannaa irratti gaggeessaa jira. Mucaan kun bifa kanaan miidhagee huccuu dubartii kana uffatee suuqiidha waa bitachuudhaaf gizee gabba'u eeruu qaama nageenyaaf kennanii bifa saniin qabame jechuudha. Kun akka ana keessanitti isa jalqabaati immoo yookaan kana durallee mudatee beeka? Akka aanaa keenyaatti isa lammaffaadha. Kanaan duraas nama akkana bifa kanaan huccuu dubartii uffatee qabne turre. Innis immoo taphachuudhaaf inni uffadhe kan jiru innis nu ka'ee jira. Innis hidhamee inni isa qulqullaa'aa ture. Dhaggeeffattoota, gidduutti ammoo odeessaalee gaggabaaboo muraasa. Naannoo Tigraay, Shiree Indaasillaaseetti haleellaa diroonii Jimaata barii qaqqabeen namni tokko madaa'uun konkolaattoti naannicha turanirra miidhaan ga'uusaa jiraataan Shiree Indaasillaasee BBCtti hime. Haleellaa qaqqabe jedhe kana ilaalchisee garuu qaama mootummaatiin wanti jedhame hin jiru. Sa'aatii 6 hanga 6:30tti dirooniin yeroo lama deebi'ee haleellaa raawwate. Inda Abbaa Gunaa, naannoo Baankii Daldala Itoophiyaatti manneen jireenyaa argaman irratti haleellaan kun kan raawwatame. Namni tokko haleellaa kanaan miidhamee hospitaala geeffameera. Konkolaattonni naannicha turanis miidhamaniiru. Dargaggoon baratee hojii dhabe yuunivarsiitii isaa birrii koo deebisaa jedhee gaafate. Dargaggoon lammii Naayijeeriyaa ganna 36 erga yuunivarsiitii barateerraa qarshiin ittiin barachuuf baase naaf deebisaa jedhee kadhatee booda namoonni birmataniif. Akka inni jedhutti barnootni digirii inni barate homaa isan fayyadne. Olaadooree Alaabaa waggaa 5 barnoota qonnaaf misooma baadiyyaa baratee booda digirii argatus hojii hin arganne. Leenjisaan garee biyyaalessaa Itoophiyaa Hubatu Abaata waliigaltee isaanii waggaa 2f haaressan. Leenjisaan kubbaa miilaa garee biyyaalessaa Itoophiyaa Hubatu Abaata kontiraata isaanii haaressuun turtii waggaa 2 mallatteessani. Raayilaa Odingaa fuula duraaf koomishiniin filannoo biyyattii akka haaraatti ijaaramuu qabaa jedhan. Filannoo pirezidantummaa Keeniyaa Hagayya 9n injifatamanii iyyannoon mana murtii olaanaa biyyattiitti dhiyeessanis kufaa akka jalaa godhame Raayilaa Odingaa filannoo fuula duraa amanamaa gochuuf koomishiniin filannoo akka haaraatti ijaaramuu qabaa jedhan. Filannoo alanaa irratti koomishinaroota torba keessaa afur bu'aa filannoo irratti gaaffii qabnaa jedhanii injifachuu Ruutoo mormanii turani. Odeessa taanutti ceenaa. Godina Harargee Baanaa Gooroo Guutuutti abbaan daa'ima isaa ji'a 3 gudeede hidhaa waggaa 24n adabamuu qajeelchi poolisii godinichaa beeksise. Qajeelcha poolisii godina Harargee Bahaatti abbaa adeemsa qorannoo yakkaa kataan Koomaandar Girmaa Maammoo manni murtii olaanaa godinichaa dhaddacha akka lakkoofsa Itoophiyaa Fulbaana 5 bara 2015tti ooleen adabbii kana dabarsuu himan. Daa'imni haadha jala rafuu jira. Haati ittiin hirriba keessa jirti. Daa'ima irratti miidhaa gudeeddii gaggeessee jechuudha. Daa'ima ji'a meeqaati jettanii? Ji'a 3, ji'a 3. Dhimmicha dhoksamee ture. Maatii dhumtuu dhoksee ture. Maatiin dhoksitee miidhaan sun immoo daa'ima irratti ittiin bucimu ganama kaasee warra fayyaa bira dhayitee jechuudha. Guyyaa kaan ganama fincaaniif jettee daa'ima fuutee deemti. Isa dhoksitee jechuudha. Akkaataa ittiin argamuu danda'e, buufata fayyaatiin isii daa'ima yaalchisuudhaaf achi dhayite. Maaliif akkas taatee jedhaniiti warri fayyaa gaafatanii, gocha akkasii raawwatamuu isaa warra fayyaatiif iccitiidhaan himte. Akkasitti iccitiin ba'ee dhimmicha qulqullaa'e, poolisii fi abbaan alangaa qoratee dhimmicha ragaadhaan mirkaneessee mana murtii olaanaatti dhiyaatee adabbiin sun. Adabbiin irratti murtaa'e waggaa 24. 24. Namni kuni abbaa daa'ima dhalattuu sanaati. Yakka san dalaguu amanee. Dhaddacha ifaa irratti amaneera. Wanni jedhe maali? Akka inni jedhutti jibbiinsa qaba. Jibbiinsa qaburraayii kana raawwatee kan jedhu jira. Daa'ima dhalatee irratti jechuudha. Saala daa'ima dhalattee dubara ta'uu hin feeneyyuu? Hin feene inni. Itti aantuun daayireektara idileessa koorniyaa qajeelcha poolisii godina Harargee Bahaa Inispeektar Roozaa Xilahuun mucaan yookaan daa'imti yakki kun irratti raawwate guddoo miidhamteetti jedhu. Miidhaan daa'ima irra ga'e miidhaa baay'ee ulfaataadha. Kan fidan aanaa Gooroo Guutuurraayi. Xeenaa xaabiyaa Gooroo Guutuudhaa ni fidanii Gooroo Guutuurraa Gooroon Guutuudhaa ammas Haromayaatti barreessee fi Haromayaan ammas dhimma kana ilaaluu hin danda'u jee Hiwoot Faanaadhaaf nuuf barreesse. Hiwoot Faanaadhaaf ni geessini. Hiwoot Faanaan wanni kanaa nu qunnameetis hin beeku yeroodhaaf dooktarrinis hin jiru je'eeti Dilcoorraadhaaf nuuf barreesse. Daa'imatti qabanneeti Dilcoorraa geessine. Dilcoorratti yaalamaa turte. Amma ragaa mana yaalaa kan jiru ragaa iddoo lamaa fudhanne amma. Dilcoorraayis fudhannee jirra. Yakka amaanirraayis iddoo yeroo duraa jalqabaatiif itti ilaallamte. Achirraayis ragaa fudhannee jira. Daa'imti tun yeroo ammaan tanaatu beellamaan deddeebi'aa jirti. Yeroo ammaan tanaahu sagaraa fi fincaan kan irraa bahuun karaa kalee kanaan cinaachaanii irraa bahaa jira. Miidhaan cimaadha kan irra gahee. Maatiin yookaan hawaasni yakkoota akkanaa saaxiluu irratti hoo hagam takka cimaadha? Yeroo jalqabaatiif kan nu qunname yaa'u eeruu kanaa'u kan arganne sababuma hawaasaatiin haati kaatee yeroodhaan ni garsi ganama yoggaa kaattu ni garsiifte warra ollaatiif fuuteeti buufata geessite buufatarraa xeenaa xaabiyaa Gooroo Guutuu geessite hawaasni baay'ee nu deeggaraa jira balaaleeffataa jiraniiru. Murteen darbee hoo gama keessaniin hagam takka barsiisaadha jettanii amantu? Murteen adabbiidha barsiisaadha. Yaa'u nuti urmii guutuudha silaa akkatti ta'e kan jenne kanaafuu hawaasa ni barsiisaa waan jennu qabna. Odeessa keenya dhumaan Barakat Warquu jedhamti. Magaalaa Hawaasaatti dhalattee guddatte. Waggoota dheeraaf biyyoota garaagaraa keessa erga jiraattee booda gara biyyaatti deebitee qonna irratti bobbaatee hojjetaa jirti. Qonnaan bultuu Barakat bu'aa bahii hedduu keessa darbuun hojii qonnaatiin namoota dhibbaa oliif carraa hojii dhaabbiin uumteetti. Barakat muuxannoo biyya Aayerlaanditti argatteen qonna eegalte. መጀመሪያ አይርላንድ እያለሁ ነው ስለ ኢትዮጵያ ማሰብ የጀመርኩት። ምክንያቱም Aayilaand otoo jiruu waa'ee Itoophiyaa yaaduu eegale. Haala qilleensaa fi biyyee mijataa otoo qabnu maaliif irratti hin hojjennu jedhee yaada ture. Akka feenetti olii gadi deemnee hojjetuu dandeenya. Dubliin yeroo jiraadhu qonna xixiqqaa oomisha guddaa qaban arge. Waggaatti ji'oota 8 qorratu jira. Ji'a 4 qofa aduun kan jiru. Haala qilleensaa akkas mijataa hin taane keessatti oomishanii Afrikaa waliin gahu. Biyyoota alaatti ergu. Nuti haala qilleensaa mijataa akkasii keessatti osoo oomishnee jijjiirama akkamii akka fiduu dandeenyu yaade. Kanaaf gara biyyatti deebi'ee yoo hojjedhe wayya jedhe. ስለዛ ወደ ኢትዮጵያ መጥቼ ራሴ ሀገር ግን መጥቼ ብሰራ የተሻለ ነው ብዬ ስላሰብኩኝ ወደ ሀገሬ መምጣት ፈለግኩኝ። Hojiin qonnaa ishee amma naannoo uummattoota kibbaa jiru sadarkaa gaariirra jiraachuu Barakat ni himti. ዝዋይ ዱጉዳ ወረዳ የመጀመሪያውን 40 ሄክታር አገኘ። Arsii aanaa Zuwaay Dugdatti lafa hektaara 40 irratti hojicha jalqabe. Akka lakkoofsa Itoophiyaa bara 2009tti sababa rakkoo nageenyaatiin na jalaa manca'ee ture. Biyya ofiitti abdii hin kutan. Sana booda naannoo uummattoota kibbaa Walaayittatti malee hojichatti fufe. Lafa hektaara 600 naaf kenname irratti hojii jalqabe. Jalqaba yuuroo miliyoona 1n hojicha eegale. Inni na jalaa manca'e. Aayilaanditti deebi'ee dhaqeen yuuroo miliyoona 3 fudhee hojicha jalqabe. Amma oomishni qonna kiyyaa sadarkaa gaariirra jira. Shunkurtii deddeebi'ee gurgureera. Muuzii, fosoliyaa fi fuduraaleen biroos ammayyuu ooyiruurraa gahaa jiru. ሽንኩርት በተደጋጋሚ ጭኛለሁ። ቲማቲም በተደጋጋሚ ጭኛለሁ። Dhaggeeffattoota keenya qophiin har'aaf jennee qopheessine asumarratti xumuramaa waan nu hordoftaniif hedduu ulfaadha.